Gaafii kiyya isin hin gallisa. Namni tokko jaartii namaa wajjin wal qunnamtii yoo ka godhu taate, osoo hin beekin yoo wal qunnamtii ka godhu taate, ammoo gaafa waan sani akka wanni sun zulmii taatu dhaga'e, isaan oyfii gaafachuu barbaade, akkamittiin oyfii gaafachuu danda'a abbaa warra intalaa jechuudha? Du'uu barbaada, ani jaartii teetitti jaartii tee qunnamtii godhe, oyfii naa godhii jedhaani. Yoo jechuun amma karaan biraa yoo jiraate jechuun, namni tokko silaa direct dhaqee akkasitti oyfii gaafachuu hin danda'u. Karaan biraa karaan ittiin itti gaafachuu danda'u jira. Kuni waan sii galuu qabu kana, shari'aan Islaamaa namni tokko dubartii namaa takka yookaan qunnamtii godhee, jaartii namaa, "Abboo, jaartii tee qunnamtii godhee, oyfii naa godhii" jechuun du'a ofitti faradu takka jedhe. Namtichi yoo dayyuusa ta'e malee bakka lamatti wajjaan si baasa. Lammaffaa, akka shari'aatti ammootu waan inni oyfii sii godhu wayiituu hin qabu. Si galaa miti? Yoo inni oyfii sii godhe, ka Rabbi sii dhiisu wayiitiyyuu miti. Ati zinaa dalaydee jedhamta. Jaartii namaatti ammootuu zinaa dalaguun waan akkaan haraamaati. Duraanuu zinaan haraamaa, jaartii namatti gaafa zinaa dalagan ammootuu san darani. San darani jecha itti gaafatama guddaa qabda. Waan isa oyfii gaafattu wayiituu hin qabdu. Inni oyfii sii godhee dhiise si Rabbiin si gaafataa. Rabbii kee dhiifama gaafadhu. Rabbii keetitti tawbaa deebi. Dhageettee? Dhagahee jira. Maashaallah, ulfaadha. Ustaaz, jazakallahu khairan. Yaa marhaba, yaa marhaba. Kuni du'a ufitti murteessu malee namatti maaltu kun tufiidhaan boo? Jaartii namaa waliin rafanii, "Abboo, jaartii ta'e waliin rafee, dhiifama naa godhiin," kuni du'a ufitti murteessu kun. Galaafatamuu barbaadda, obboleessa kee. Rabbii keetitti tawbaa deebi. Shakkiin hin ta'u mootu wanni zinaa kun waan isinii galuu qaburraa, wanni Rabbiin akkaan irraa dhooggerraa shakkiin hin ta'u zinaan. Dubartii takka dhiira wajjin dhaabatteef, waliin haasoyteef, haga jaraa wal qunnamtii godhaatiin hin jiran ijaan akkanatti agartutti, waan akkaan Rabbiin irraa dhoogge jecha, waan akkaan dhara walirra kaahu Rabbi akkaan irraa dhoogge. Sanbichaayyuu miti jedhan ulamaa'in Islaamaa, sanbichaayyuu miti, yooma agarteyyuu isumaa fi isii walit jirtu akkanattu yoo agarte, nama afur ragaa si barbaachisa. Hin dhageettanii miti? Nama afur ragaa fidachuu ammootu si barbaachisa jecha. Akkasi, baarakallahu fiikum. Lawlaa jaa'u alayhi biarba'ati shuhadaa ka Rabbi jedhu san. Akkasuma ammallee Rabbi idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi ilmi jedhe. Haga qabatamaan agartutti, dubartii takkaa fi dhiira takka walitti jiranii haga akkanatti agartutti, shakkiin akkana tahuun ooltu jechaa dubbachuun dhoggaadha. Bakka kanatti Rabbiin dhugamaan jabeessee gadi qabee dhogge jechaa, gadi qabee wajjaan baafadhaa jedheetini. Akkasii waan kana asiin dura irraa dubbadheetiin jira na fakkaate, waan dhugaan akkaan dhooggamaati. Yoo ammootu dhugaan ka argamu taate, dubartiinis jaarsa ufii dhiiftee takka olii gadi deemuu shebakkisiin alaa baratte taanaaniin rakkisa. Booda manatti deebi'uun hin ulfaata. Hin ulfaata manatti deebi'uun booda. Jala kaaftee? Alo, marhaba. Hello. Eeywa, 47. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ustaz, gaafiin qaba. Gaafadhu. Gaafiin kiyya, namoonni kiyya wayitiin erga namni wayii wal jaalate waadaa walii qabani. Maalii, mucayyoo wayii waadaa walii galanii? Wal jaalatanii waadaa walii galan. Akkam wal jaalatan? Jechuun jaalaluma sidaariidhaaf wal barbaadaniiti waadaa walii galuun tuni ima jirtiin kee. Sitti heerumaa, innillee si fuudhaa jedhanii? Akka fedhaniit waadaa walii galan. Bilbilumaan walii galan moo wal arganii walii galan? Bilbilumaan. Ah, bilbilumaan si fuudha waliin jedhanii? Eeshi, san booda maaltu ta'e? Mucaan kun gaafa kana eega waadaa walii seenanii gara maatii isiitti deemeet maatii isii irraa fixatuudhaaf maatii isaanii deeme. Eeshi. Gaafa kana maatiin isaanii kun hin dideen, miidhaan si'a afur dhaqee kadhate. Eeshi. Gaafa kana inni yoo kun silaayyuu waadaa walii seenanii, yoo erga warri dide, yoo inni bakka dhiisee isii biraa waan deemee ka biraa fuudhu taate, Rabbii wali bu'uu danda'a namni sun? Waadaa cabseetta. Yaa miskiin. Yaa miskiin jedhe. Tokkoffaa wanni sii galuu qabu. Ayyee. Dubartii takka waliin haasawanii sitti heeruma jedhanii wanni waadaa walii seenan kun hin jiru, obboleessa kiyya. Ta shari'aa sitti himan. Ayyee. Wanni waadaa waliitu hin jiru. Dubartii takka yoo laallatte, shari'aan teenna ka'ettu dubartii san yoo ati dubbatte, fakkeenyaaf osoo ati isii san kadhattee ittiin hin jette, namni biraa dhufee sirratti dubbachuu hin qabu. Walaa yaxxub ba'dukum alaa ba'd jedhan. Dubartii ani dubartii tana kadhadhee, isii tana kalaas mucattii tana natti heerumsiisaa dhee warra tokkotti eegaan dubbadhe. Namni biroo duubaan dhufee qabeenya qabaateef, bareeduma qabaateef, anatti heerumsiisaa mucattii tana eega an dubbadhe, namni biroo narraan dhufee hin dubbatu akka Islaamummaatti takka jedhe. Taani ammoo taate amma waliin jettu tana, beellama walii seenanii, ahdii walii seenanii ka jettu kuni, ahdiin jaraa wahiituu hin jiru. Si galaa miti? Isii fuudhuu dhabeef Rabbi waan isa gaafatu hin qabu jecha. Ati bar amma akka ati jettutti isii fuudhuu yoo dhabe wayi Rabbi na gaafataadhaa miti? Rabbi sin gaafatu. Rabbi sin gaafatu, baarakallahu fiik. Yoo ammootu ati nama gaarii taatee, nama diinaa qabu, nama isii horatuu danda'u. Rasuulli keenya nama diinaa qabu yoo ka agartan taate fazawwijuuhu, itti heerumsiisaa jedhan, dhageette? Yoo ati diinaa qabaattee nama gaarii taate, wanni haadha abbaan isii si dhooggataniif hin jiru, itti si haa heerumsiisani. Yookaan biyya Arabaa kana keessa atillee ni beeyta, namni hedduu dubartii tana maqamaaf barbaada, mallaqumaaf barbaada waan taateef, saniif namni faati didutu mala, jaarsummamaan ima yaali, jaarsummamaan yaali. Inshallah. Aya, baarakallahu fiik. Miskiin beellama seenee fiyyetti. Gaafiin akkanaa kun hin jira. Gariin bar dubartiin tun fayyaalettiidha. Ka waan takka waan isaan seenne beellama seentee fi inni asirraa taa'ee gaafii akkasii ture. Yuunivarsiitii barate, inni asii mallaqa itti ergitee isiin si fuudhaa si malee lafan argu jedhaan. Gaafa yuunivarsiitii fixee baratee, barattoonni wayita baratu san xabshiidhaa mitiire. Homaa kiisaan qabdu bar Rabbi ofii malee. Homa waraqaan wayita qorannoodhaaf waan garaagaraa waraqaa baasaadhanii homa koppii ittiin godhattuu hin qabdu. Wayita san mucattii miila jalatti kufee gaafa borumsa fixeetiin jedhe uf duuba mil'atee hin laalu. Isiin mallaqa itti fixxee isan na fuudha borumsa fixeetti, eegas inni suutuma ta biraa laallata. Jamii lama biraatti bohaara jechaadha, inni isii gateetiin jira. Abadan beellama akkanaa dhaaba. Osoo jaarsa kee osoo inni hin tahin illee haga feete yoo jaalatte, mallaqa illee ittiin argin ishee muxuxitti. Abadan birrii takka ittiin kennin. Akkasitti eeggadha. Aloo. Aloo, 23. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kee laafaadha, ol kaasi xiqqishu. Gaafiin qabachaa. Gaafadhu, sagaleen teen jirtu garuu. Bilbila telefoona sun dhaga'amu. In dhaga'ama, gaafadhu, sagalee kaasi. Ramadaan afaanii qabna bar. Uffata isaanii gaafii tokkoon qaba. Gaafadhu. Kan waa'ee umraa laalchisee, umraa deemuu kana irra. Yani ani asii nama hin qabu. Maaliin qabu jette? Nama hin qabu jechuun koo wajjin deemu. Nama asii waliin umraa dhaqu hin qabu jetta, adda jira. Adda jira, hin ta'u jechaadhaan adda kiyya deemuun dubartii takka jecha. Eessa jirtati? Umra hin ka'aa naan jedhan. Eessa jirtati? Amma an Saudi Arabiyaa jira. Eshi. Nama tokko tokko yoo gaafadhu hin ta'a, umraan rakkoo hin qabu, hajjii malee naan jedhan. Eshi. Maali kun, maal fakkaata, kana gaafachuu barbaade. Baarakallahu fiik. Dubartiin takka tokkoffaa kana qofa osoo hin taane, ulamaa'in islaamaa waan hajjii maali jedhu kana qofa irratti osoo hin taane, dubartiin takka mahrama isii malee, obboleessa isii, jaarsa isii, abbaa isii, sii galaa miti, nama fira isii ka isitti akkaan aanu malee biyya takka irraa kara biyya takkaa bahuunuu dhoggaadha, beeyte. Isin amma sanillee biyyaallee baatanii biyya ambaa jirtanii, ati walumaa galatti umraan tee ijoollee shamaraa nama hiriyyaa nama heddu tahanii yoo ka deeman taate, umraan isii homaa hin taatuu jedhan ulamaa'iin islaama, baarakallahu fiik. Yookaan heerumiitii jaarsa harkatti qabadhu, jaarsa kee wajjin dhaqi bashannanaa ofirra. Du'aayin ni jedha hajaasa imaana qabu Rabbi. Aayaa, jaarsa imaana qabu Rabbi sitti haa qabu. Sheekh al-iimaaniin Rabbi sitti haa qabu, sheekh al-fuluusii miti. Sheekh al-fuluus. Allahu dingata irra cufe kun. Jala kaase. Alo, ee kaase. Ala marhaba. Sheekh al-iimaan kan barbaadan, sheekh al-iimaan moo sheekh al-fuluus? Biyya Arabaa kana sheekh al-fuluus jira. King Adam. Naa kennaadha. Naa kennaadha. Akkanuma sii kennan, obboleessa kee. Akkanumatti isinitti heerumsiifna. Hello, King Adam. Salaamu alaikum. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa kee? Fayyaadha, akkam bareeda. Bareedaa, gaafii wayii qaba. Gaafadhu. Waan wayii hin balleessu jedhee sheeka yoo kakadhee waan sanitti deebi'ee balleesse akkan. Waan wahii hin balleessu jedhee, waan wahii suni waan akkami fakkeenyaaf? Sheeka, waan san dubbachuu hin barbaanne. Laa jechuun kiyya kalaas hin dubbatiniiti, anis dubbadhu siin hin jedhu. Waan san Garuu waan waan santu waan akkamii jechuu barbaadeeti. Fakkeenyaaf homa zinaallee haa ta'u, akkasii sanitti dhiyaataa kakuu ittiin kakadhe waan sanitti balleesse. Baarakallah fiiki. Ani waan khayriiti moo waan sharriiti jechaa beera. Ani waan akkanaa hin dalagu yoo jette. Wanni ati hin dalagu jette suni waan khayrii wahii hin dalagu jettee kakatte moo waan hamtuu wahii yookaa zinaa haa tahu wallaahi an zinaa kanatti hin deebi'u jettee kakattee itti deebite? Waan hamtuudha waan hamtuu san waan akkana kana lamuun dalagu jedhee kakadhee eega kakadheen booda deebi'ee balleesse. Baarakallah fiik. Kuni maal sitti fakkaate namni tokko waan hamtuu takka waan hamtuu takka Rabbiif silata seenee yookaan kakatee ittiin deebi'u yoo ka jedhee ka dalagu taate tokkoffaa ka siimuu qabu waan khayrii tokkotti yoo kakate fakkeenyaaf amma ani ebeluu kana hin dubbisu salaama isaan hin jedhu jettee nama tokko yoo ka irraa kakattu taate shari'aan islaamaa kakuu teessaniif kaffaaraa baasii isa san salaama gaafadhuu sin jetti hin dhageettaa miti akkuma rasuulli keenya jedhan wa idhaa halafta alaa yamiinin fara'ayta ghayrahaa khayran minhaa fakaffir an yamiinika wa'ti alladhii huwa khayr jedhan Kaffaaraa kakuu tee san kaffaaraa baaftee namticha salaama isaa jedhuun kuni ammootu salaama isa gaafachuun kun barbaachisaa waan taheef isa salaama gaafatta jecha. Waan khayrii tokkotti namarraa yoo kakatte kakuu tee san balleessiteetiniin waan khayrii san dalayda. Kakuu tee saniif ammootu kaffaaraa baafta jecha. Si galaa miti? Kaffaaraa kakuu baafta. Kakuu kana ammootu hedduun keenna amma akka itti beeynu namni kakateetiniin jedhe hin soomanaa jedhan. Namni kakatee hin soomanaa jedhan. Dubbiin akkasii miti. Osoo hin soomanneen duratti ix'aamu asharati masaakiin min awsati maa tux'imuun. Awwala nama kudhanii nyaachifta. Nama kudhanii nyaachisuu yoo ka dadhabdu taate ni uffifta jecha. Si galaa miti? Soomanni kana booda soomanni nama nyaachi nama kudhanii nyaachisuu yoo hin dandahin yookaanii ammootu nama kudhanii uffata uffisuu yoo hin dandahin kana booda ammootu soomanuu dandeetta baarakallahu fiik dhageette. Rabbi laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqqadtumul aymaan jedhee suuraa maa'idaa keessatti fakaffaaratuhu ix'aamu casharati masaakiina min awsaxi maa tux'imuuna jedheetiniin ammootu dubbata baarakallahu fiik. Aw kiswatuhum aw taxriiru raqabaa jedhe. Hin nyaachiftaa yoo nyaachisuu dadhabdeen uffiftaa yoo uffisuu ka dadhabdu taate ammootuu gabra bilisoomsitaa kuni tartiiba malee illee ni taha jedhan tartiiba malee feetu nyaachiftee feetu obaaftee feetu ammootu gabra bilisoomsuu garuu soomanni sadaffa irratti dhufa waa sadiin kana dalaguu yoo dadhabde kaffaaraan kakuu ati baaftu ka soomanaa waa sadiin kana dalaguu yoo dadhabde jechuudha akkas inshallah qadama baafta ati ka kakatte san kaffaaraa baafta. Fakkeenyaaf waan uffisaa kana osoo hin ta'in mallaquma wayii fa'a ergee akka sadaqaatti niyyadhee waan akkanaa kana jedhee osoo fakkeenyaaf maatitti illee ni La sadaqatti ka yoo Rabbi dubbate kana dalayda ka Rabbi dubbate kana dalayda barakallahu fiik ix'aamu asharati masaakiin min awsati maa tux'imuuna aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba nyaata nama kudhanii riyaala 100 yoo ergite nyaachisuu dandeetta uffatas yoo tahe kophee irraa surre irraa jechuu osoo hin taane shaamisii takka takka yoo itti bitte uffifte jedhamta amaamaa tokko tokko yoo itti bitte uffifte jedhamta agarte Yaa. Akkasitti wajjaan baafachuun barbaachisa. Bakka kakuu kana attan nama wanni miti namni sheekaatu keessatti dogongora hedduu wayitan argu. Namni kakate tokko kafaaraan isaa maa inni yoo jedhan guyyaa sadi soomuu jedhan laa tartiiba rabbi deeme kanaan deema. Yoo nama kudhanii nyaachisuu dadhabde yookaa uffisuu dadhabde yookaa gabra bilisoomsuu dadhabde soomanni guyyaa sadihii kana boodaan dhufaa jecha. Akkasi warqiidhan tiyya qabattan na fakkaatte. Inshallah. Haya habibi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafadhu. Haa osoma sooma qabdu absuudaa ulatte. Tokkoffaa yoo si dhukkubeetiniin jedhe rabbiin kenna osoo si dhukkubu dirqama sirran kenna hin dhageettaa miti. Kana beelessuu miti bar funyaan na ukkaamsee hafuura baafachuu dadhabe malee. Inan beelessine funyaan na ukkaamse bakka hafuura fudhachuu dadhabe naan daawama jalaa daga'ee uladhe. Absuudaan suni garaa gadi bu'aa? Silaa funyaanii fuunfadhe malee garaa hin alansine afaanii. Laanii ani asiin gad deebi'ee hafuurri suni wayi garaa faa wayi seenaa? Madri wallah anuu san shakkee gaafadhe. Wallahi ka wanni kana osoo eeggatanii bareeda ka funyaanii kun amma ulamaa'iina Sheikh Saalih Al-Fawzaan hafidahullah wa ra'aa ka akka amma kinii waan ijatti godhatanii waan gurraa kanniin homaa rakkinna hin qabuu jedhanii ka funyaanii kana ammootu eeggachuun barbaachisaa baarakallahu fiik. Garuu hafuura waan taateef hafuurri suni waan cabsu natti hin fakkaatu. Sheikh Saalih Al-Uthaymiin rahimahullah gaafatanii namni amma warshaa garagaraa keessa faa dalagu hafuurri faatii yoo ka isa seenu taate warshaa garagaraa namni wayita dalagu hafuuratu seenaa Hafuurri sun hin cabsa moo hin cabsuu jennaan hin cabsu jedhanii waan akkasii san dubbatanii eeggachuun barbaachisaadha garuu. Na afaan hin kaa'e. Tayyib gaaffii biraa dabaladhu. Aya dabaladhu. Egaa nama wayiitu birrii biyya sii erga jedhee narraa fuudhee na dhoorgatee kakate. Birrii maalii godhe? Sii biyya sii erga jedhee 6500 moo maal akkas narraa fuudhee kakate warra keenya nar irraan fuune jedhee. Eessa jirtate? Makkaan jira. Birrii nama hawaalaa dalaguu? Hawaalaa hin dalagu ilma abbeeraa kiyyaati fudhattee nama biraa bira deemuu heddi jedhee abbaa kiyyaan wal nu lolchiisee an abbaa kiyyaan wal nu lolchiisin jedhee itti kenne. Eshi. Erga itti kenne warabbil kaaba irraan fuune jedhee waakkate warri kennallee akkamitti nama biroo sitti kennite isatti sababatta naan jedhani. Bakka kanaafuu warra isaanii hundaa obboleeyyan isallee sababa isaatiin hin jibba bakka arguu hin fedhu dhaga'uu hin fedhu gizee hundaa hin abaara maaltu narra jira. Tokkoffaa baarakallahu fiik. Ittillee hin araaramu akkanumatti soomaa jira. Waan sii galuu qaburraa inni mallaqa kee sirraa fuudhee yoo ka si waakkatu taate har'a waan si miidhe sitti fakkaata malee miidhaan isumarra jira beeyte. Haqa namaa Rabbi lafa hin buusu. Hin dhageettaa miti? Haqa namaa waman yadlim minhu nuziquhu adaaban kabiiraa jedha Rabbi nama nama miidheetiin hin jedhe guyyaa qiyaamaa Rabbi funyaan qabee irraa fuudha beeyte. Guyyaa qiyaamaa waan inni dalagu guutuu salaata isaa, hajjii isaa, soomana isaa situ irraa fudhata bashannantee jechaa gaafas. Koortee. Miidhaan isumarra jira, miidhaan isumarra jira. Kana qofaa miti du'aa'iis osoo itti kadhattee Rabbis osoo itti kadhattee irraa argatta jecha. Jedduu nama miidhameetii fi jedduu Rabbii wanni takka hin jiru jedhan Rasuulli keenya du'aa'iin tee alaa xuulii qeebalamti jecha yoo itti kadhatteetiin hin jette garuu sanirra namni kuni nama fira keetiiti haqa tiyya tana naa deebisi yoo abaaramte gaarii sii hin tayuu ati rahima kiyyaa. Natti hin kennine maqaa na balleessite jedhee na himataa bar faallaa gara galee niitiin isaa na bira jirti niitii ofii biratti hin nyaadhu obboleessi isii haa nyaatu fudhattee gara biraatti hin deemti eega sanii narraa fuudhee geessee jennaan Mallaqa ji'a kana dalayde yoo fiddee dhufte sitti kenna malee biyya siin ergu. Kun amma filannoo situ qaba. Filannoon si bira jira beeyte. Amma ati itti kennite ati itti kenne dhaartaa inni natti hin kennine jedhaa jiraa miti? Way wayta inni nama waa akkana waa afaan kaatu waa mirqaanee waan garagaraa nyaatu faa tahee wayta inni mirqaana keessa jiru itti kennitee way dagataa birrii tan. Haati manaa bira jirti mirqaan homaa keessa hin jiru fudhachumaaf malee. Tayyib haati manaa isaa homaa siin jette. Isin bakka hin bootti gizee maraa miti yookiin isin harkaa fudhatee badeen jedhaa isiin anaa si wal lolchiteetu akkana jedha jette bootte gizee sanitti hin boottin kakatte. Hin agarrettee moo? Ufii si dhooggataa jira malee ani hin fudhanne naan jette. Ati amma wanni ati godhuu qabdu kun amma si bira jira beeyte. Yoo barbaadde namni kuni nama fira kiyyaati ani fira kiyya kanaa yoo ammootu irra tareetiin hin jedhe Rabbi biratti khayrii guddoo argadha si galaa miti. Barsees ani amanaa hin dhiisa odoo dhiisetillee nan miidhu. Warra keenya hin kijibdii kijibaan maqaa na balleessi jedhee na himata ofii achi deebi'ee. Ila qoy ka si hima amma waan takka amma si haa himu yoo barbaadde ani abboo fira kiyya ani Rabbi biraa khayrii argachuudhaaf namni fira ufiitii irra taree isaan araaramee owfii isaa godheetiin hin jedhe Rabbi biratti khayrii guddoo argataa sii dhiisa. Maqaa na balleessite san warra kiyyatti himiiti birrii anumatu fudhatee nyaatee jedhii kana himi jedhiin. Hin dhageettaami? Sii dhiisa. Yookaan Rabbi matti dhiifachuu. Haganuma. Yookaan Rabbi si dhiifadhe guyyaa qiyaamaan fidda jechuun lamaanuma kana. Yoo ammootu irra tarteef bareeda Rabbi biratti. Inni ammootu namni haqa namaa nyaatu gad deemu malee ol hin deemu. Meeqa agarre. Meeqa agarre ka surreen jilbaan itti ciccitte osoo haqa namaa nyaatu. Akkasi akkasi wallaahi ulfaataa. Nama haqa namaa nyaatu meeqa agarre ka surreen jilbaan itti ciccitte wallaahi. Meeqa kamtu jira. Waan gaarii isinitti hin fakkaatin birrii namaa takkitti Rabbi siin dhiisa. Badii feete yoo dalayde Rabbi sii dhiisa shirkii malee garuu haqa namaa shilingiin namaa si bira jiraannaan ofirraa galchi. Kanuma isinii dhaama. Gaafa du'uu nama salaataa fi haqa nama irraa gaafata. Ila kunoo caqasaa obboleessa kiyya waan jedhu gaafa namni du'uyyuu deeynii namni irraa qabaa jedhanii gaafatanii janaaza irratti wayta salaatanu. Aloo. 79. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sheekh gaafiin qaba. Salaata subiidhaa narraa dabreetiin yogguu silaa sa'aatii dalagaan deemaa ganama ganama makiina na jalaa kutaa jeetiin jarjaree achittiin salaataa jeetiin deemee yogguu waan achi gahu aduun ol ba'u jirti yoggas salaatu ni ta'a. Yaanii makiinaa eeggachuuf baateeti. Ni beektanii jireenya Suudii keessatti dalagaa ganama ganama deema. Eeshe. Sala yegguu an ka'u subiinis yoo tartee jirti bas achittiin salaataa jedhee huccuu harka fudhadheetiin kaan hidhadheetiin qajeelee ogguu achi ga'e salaata ogguu aduun ol ba'u jirti ni taati. Salaanni subii baarakallahu fiika maa lam taxluci shamsu yeroon salaata subii itti salaatan waan aduun hin bahiniini si galaa miti wayta fajrii irraa qabee haga aduun hin bahinitti salaanni subii jedduu kanatti hin jira Si galaami? Yoo dalagaafis ka ariifattu taate azaanamnaamiin amma namni hedduun maa inni eega azaananii haga wayta iqaamaniitti waan yeroon salaataa gahe hin se'u. Si galaami? Ati yoo nama dalagaa deemu wayta sanitti baasni makiinaan ati yaabbattu yoo ka daddafee ka deemu taate wayta masjidaa salaata fajrii azaanan ol ka'ii waddaadhuutii salaatii ofirraa gadi ba'i daddafii tole. Yaani yeroo sanitti yoo ol ka'ee achittiin salaata jeetiin yoo gusa aduun natti baate hin ta'u jechuudha salaanni. Salaanni eega aduun baatee hin tahu. Salaanni eega aduu baateen salaatuun hin tahu. Tasa yoo ammootuu dagattee si jalaa ka taru taate, waytuma yaadatte sanitti ammootuu salaatta jecha baarakallaahu fiik. Yookaani akkasumatti yookaa makiinaa san keessa salaata malee salaata yeroo irraa dabarsuun hin tahu. Tolee? Ayee yoo inni zuhrii fi asrii yoo bakka takkatiin salaataa jedhee yoo inni rafee bakka asrii ribaa ka'ee salaatu noon jaa. Bakka takka salaatattee rafta? Yaani ani asrii maan ribaa ka'a. لا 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 لا، Salaanni إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا yeroo qabdi, fedhiinii miti. Waan si galuu qabu, salaanni fedhiin hin deemtu. Wayta kanatti salaataa hirriba walirratti geeffadheetiniin salaataa jechuun hin ta'u. Na akkasii miti, yaani osoo hin dhageenye asriin ga'u ka'e oggoon hirribaa ka'u. Tasa hirribni yoo siin tare, akkas jedhii gaafadhu ka hirribatu naan taree waytuma kaate salaata. Wayta hirribni yoo kasiin taru taate, waytuma kaateetiin jette salaata ammootuu zuhrii salaattee eegasii asraallee salaatta jecha. Ayyee, magribni sunnaa duubatti ni qaba. Magribni صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب jedhanii rasuulli keenya yeroo sadii, لمن شاء jedhanii, duratti salaatuu ni dandeetta, boodatti salaatuu ni dandeetta, rakkinnan qabu. Garaan lameen itti jechuudha. Galatoomaa sheekha. يا مرحبا يا مرحبا. Akkas إن شاء الله خير وخيرات إن شاء الله. Amma sa'aatiin deemee ni rafna. 69، مرحبا. Yaani ani asrii maan hirribaa ka'a. Aloo, aloo. Sagalee achii uf biraa cufi, jawwaala uf biraa cufi. Ishi. Tola, ishi. Qaba. Haya, gaafadhu. Baay'ee. Fakkeenyaaf amma gisee wayita kushiinaa hojjannu jechuudha warri shamarranii kun. Wayita kushiinaa hojjettan isin warri shamarranii maal taatan? Fakkeenyaaf amma nyaata dalagaa, wayita nyaata dalagu kana, nyaata kana yookaan soogidda yookaan sukkaara, wantootuma gara garaa, wayita asiira waan gara garaa kun kana yoo harka kiyya irratti qabadhee yookiin arrabaan tuqee waan kana osoo gadi dabarsine laale, wanni kun sooma kiyyan balleessamoo akkamii? بارك الله فيك. Dhiyana dalaydaati mana arabaatti? Ee. طيب, dhiyana eega dalayde, namni dhiyana dalagu akkanattuu ittuma buusaa kanaanuu hin beeku ree, soogidda haga itti ta'u hagattii sun irra tartiibii hin beeku, akkanumattu osoo arrabaan hin xuqne jecha anuu hin beeka. Waan hin beekan, garuu fakkeenyaaf reen akka aadaatti illee namni keenya tokko inuma laalaa, garuu waan kana hin dabarsu, ima shakkee akkamii jedha, yookaan maa itti guddis jedhanii yookaan xiqqeessi jedhanii, garuu an namuma jalaa hin baha, garuu rabbii wal dhabe jedhee bakka kanas sodaadhe jechaa fi billaan kanuma. Waan sii galuu qabu, dubartiin takka dhiyanatti sooqidda gootee sooqidda san laaluuf arrabaa yoo tuqxe homaan qabu. Bishaan san eegasii arraba san lulluuqachuu qabdi, gadi liqimsuun qabdu garuu. Tole, eeggachuun barbaachisaadha, garuu tasa liqimsita. Haya, maanni waggaa meeqa dhiyana ka gootan, akkamitti sooqiddi itti ta'e moontaane akkanatti hin beeku, namni laaleetuman waytuma itti buusu jecha. Aloo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaz, gaafii tokkoon qaba. Gaafadhu. Amma waggaa lamman kanaan dura fakkii dalagaa kiyyaa howwa howwituu akkaan ho'ituudha. Yeroo anillee itti dalagaa itti ka'u sa'aatii 9, sa'aatii 8 akkana. Sa'aatii ani hojiitti ol itti ka'u itti godhu. Aduun akkaan howwituudha, sa'aatii 9, sa'aatii 8tti darbaa. Waggaa kana anillee namni wajjin dalagu kun illee nyaata, anillee ni sooma. Soomana keessaa waggaa aduunatti howwitee akkaan qilleensi kun hawaa na keessaa dhabamee waggaa jedhu bishaanitti seenaa. Bishaanitti seenee huccuudhuma huccuu bishaanitti seenee keessaa ba'a. Kun narratti soomana koo balleessee jedhamu akkam jechuu barbaade? بارك الله فيك. Kana صاحب البيت أدرى ما في البيت jedhanii beeytee, nama biyya arabaa keessa jirutu o'a biyya arabaa kana beeka. O'a biyya arabaa kana guyyaa aduu keessa bakka mukayyafni hin jirretti sooma soomanu jechaan akka nama jihaada deemeeti, ulfaataadha akkan beeyte. Walumaa galatti ati akka ati amma jettu kana ani hin nyaadhallee hin jenne, ati bishaan yoo dhiqadhee akkasii gaafiin kee natti o'ee waan tahu dhabee uffatuma wajjin bishaan keessa gadi yoo seene soomanni kiyyan badaadhaami? Hin badu, hin badu soomanni kee, rakkina takkallee hin qabu. بارك الله فيك. Okay, guddaa galatoomaa. Haya, miskiina ijoollee biyya keenyaa tana bar warra saharaa keessa dalagu, biyya arabaa kana bakka kahrabaan hin jirre, bakka aduun qofti lafaa nama fuutu, waan akkaan ulfaataati. 29. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafin amantaati. Gaafadhu. Sharxii waduudhaa waajibni si meeqa meeqa? Sharxii waduudhaa waajibni si meeqa? Sharxiin maalii maleet? Waduudhaa waduu salaatu wadaannu sharxii waajibni isaa meeqa? Wudu'ana waajibni isaa meeqa jetta? Harka dhiqachuu, fuula dhiqachuu, mataa quyyifachuu, miila dhiqachuu. Sannan beeka warraa meeqa yaani? Ahaa, meeqa meeqa dhiqatan jechuu keeti? Caalaa wayta salaattu, wayta wadda'attu sadi sadi dhiqachuu. Hin dhageettaami? Sadi sadi dhiqachuu, takka takka waajibni takkittii qofa. Waajibni takkittii qofa. Kanuma baruu barbaade kan galata. Haya, barakallahu fiik. Wayta wadda'atan sadi sadi yoo dhiqatan gaariidha, wadda'atan gaariidha. Garuu waajibni takkittii qofa. Fuula keetis waliin gahattee, harkas waliin gahattee, miila seeraan akkasitti dhiqannaan. Halo, marhaba. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sheekh, akkami, gaafii qaba. Gaafadhumaan. Fakkeenyaaf namni tokko nama tokko kawaa daldaalu bira tattaa'a dhaqeetiniin, nama tokko kawaa daldaalu bira, namni dalagaa hin qabne wayi. Dhaqeetumaan inni suuqii afoo tattaa'a. Akkanumaan dhaqee moggaa tattaa'u osoo hin taane, waan inni bitee gurguru san gargaarsa godhaaf haga taate. Eshi. Namni ammoo dalagaa qabu sun yookaan obboleessa nama kanaatti yookaan obboleessa ta'uu dhaba. Eshi. Dhaqee bira isaa wajjin kalaas dalagoo isaa kana gargaara namni dalagaa hin qabne kun. Eshi. Abbaan dalagichaa sun nama isa bira jiru kanaa bareechee haga tokko ima waa goggodhaaf amma ammatti. Garuu dalagaan tuni dalagaan tiyya tun teetiitii akka teetiititti ilaaliitii kalaas hogguwan si biraa deddeemellee akkuma waan keetiititti dalagee waan hajamte akka feetee fudhadhu maarree faa jira. Eshi. Garuu isaa gammachuun homa harka ofiitiin fuudhee naa kennitu isa gammachiisa. Ani garuu akkam godhaa? Hin guddisu, garuu hedduu akka inni miidhamullee hin godhu. Keessaa homa fuuta ofii. Homa fuudha xixiqqeessee. Eshi. Yeroo haga isa bira taa'ee sanitti, fakkeenyaaf yoo mallaqa biyya teennaa 5000 akkana faa fuudhe. Eshi. Booda hireen isa biraa na oofti gara biraa. Eshi. Hedduma kana riskiin baree doonii naa baati fakkeenyaaf. Eshi. Mallaqa guddoo waan haga fakkeenyaaf 5000 yoo irraa fuudhe, ziyaadaa isaa kenna deebi'ee 15,000, 20,000, 30,000 akkas irraa olillee waan taatu. Garuu ammoo ittiin himu. Yaadni jeetiniife. Awwala naa galee, amma na harkaa balleessaa jirta. Inni namtichi awwala birrii waan dalagu kana waan barbaadde fudhadhu, waan itti hajamte fudhadhu siin jedheemi. Ee, sana afaanumaan jedha malee, garuu isaa gammachuun bas homa harka ofiitiin fuudhee naa kennitu isa gammachiisa. Haa ta'u kaa, gammachuu haa ta'u, afaaniin sitti dubbate. Sii hayyame inni walii gala. Afaaniin galgala gara mana dubbate. Xayyib, fudhatte ati. Xayyib, 5000 taati fudhattoota biraata maaliiti? Fakkeenyaaf an akkanumaan fudhuun isaa sunillee gurra na buutee mitiiree, dalagoon akka keetiiti, rakkoo takka hin qabdu, waan jechuun haajumte, waan saamunaa fi uffataan jijjiirattus fudhu ana duuballee naan jedhee mire. Tunillee gurra na jirti. Eshi. Kanuma tana fa'a ofa foqqa beeti, hogguunni na bira hin jirre waan taate guddoo akka shimiitillee miti irraa fuffuudha beeytanii. Eshi. Booda isa bira deema, nama san bira. Eshi. Hedduma kana riskiin bareenni wayii naa baati naafillee, inni illee kopha dalagatu jira dalagoo duraa. Ta rizqiin adda naa baatii sun gaafii biraati. Gaafiin ta'e amma birrii isa Fakkeenyaaf birrii isaa tana yoo fudhadhe maal qabaadhaami? Mallaqa san fuudhe, xiqqaadhu guddadhu haga isa bira taa'e sanitti. Hayyama ishii fudhatte. Yoo achii deema ammoo achi boodarra jechuudha, achii deema waggaa ta'e mallaqa san ziyaadaa caalchisee, waan haga isa jalaa fuudhee san caalchiseeti isaa bakka deebisa. Maa maal gootaa deebifta ree? Naa qabii jedhaa fakkeenyaaf. Maa deebifta? Waa hatte hayyama inni fudhadhu sin jennaan fudhattee miti, maa dhoo isaan deebifta ree? Ila fakkeenyaaf isa biraa deemee miti mallaqa argadhe isiniin hin jenne, itti erga mallaqa tana. Itti erga, yeroo muraasa ture bilbilee fa'aa gaafadhaan. Bar mallaqa seesan akkanatti itti haajomee waan akkanaatti balleessee, gara fuulduraa abshiirsii kennaa naan jedha fakkeenyaaf. Gaafiin kee sirrii miti. Gaafiin kee sirrii. Isan naa kenne jettaa, ofii eegasii dhoysee deebiseettaa, maal jechuu?